خفيف بلسوم مع كاتيف مرجعنا مع هنتو كن كاتيس هنتو سيسين بلمك خبجي يرو إساكي موجي داني دي قديناتي كرا كاروماتي واتيكو دوباتو هدو لغيفتو بديتي فتتو جيبوتي موفتو وغرا انفقاتين كجيبا هندوباتين نميو انفقاتين افتو انكافتين bagana ga handoftani ega waduman ne saganta kana milkesina ka walgeñef ga shanafa o emna yanafachu dafi kana fi kesuman kenya bujar nubrajrachu satti baye gamanna undi kesani simo yero kesa fudatani dufu kesani feddu ulfada galatoma jalkaba akuma ada kenyatin e banjal kabna ityansine hasa gababa obo kitaban amsege never say boda gara kesuma kenyafi ityansemo wae omn lalchise gumachudaf ittifufna ichuda kanaf waluma tartibu manuali waluma bodan demsisna now of culture jalqabatti ebanjal qabna namasadan tokko rafjalanin akadufani ebanu jalqabanu goda tokko obabdi dabalati akasmu batanu sin affair oramota bagargan duftani aku mahu ada orang bauti sa ebanjal kamna ebi baga naga duftani orang mohon nagaya gadan nagaya rabi nagaya umati nagaya duberti nagaya jolin naga badan saden naga tulan selan naga baga naga duftani tanafi gujagari walgeti gari anutaduti warra dufelle war dufelle baganagan duftani senin janna tanaf galatoma aye dugalatoma babdi itte anse aye sheikh abdallah difa makabaru lena kenna metin dubise sheikh abdallah asnugota obolayan ke yakam jetta naga fayya e gan senin baganagayan ya amina gatte in isini gode mata shanaf akhaba janiya sitin wargam tanin isini ja akas mati jirus halkani guya la tare laga khani khan tare tokumuma kenya tana barba arara pinki de arara pinki de mago lera tu hamtu rabbinu rahakabu fitina rabbinu rahakabu warra to kotaye wal jala de mi rabbinu hago amin e warra galte gadi fi oli fi bitamir ga hun dan to kotaye rabbinu hago amin warra galte hamtu garte biyate nyawan nu fin tolle ta biyate nya fi le in tolle rabbinu rahakabu e fitina ha zaman jala nu rabbinu warra galte kore bu le rabbinu warra garte akuma amma gabiyate sai
ye galatoma itti anse ad aishan olwama ak ebenu gotu jadi donna amani silaka adatti dubarti margaji da harkatti kabatte ti sikke kabatte bifti me hatu takala manu manja e balle nadura e bisamang dom fitani ani sa wanu ma adati ngarte qoda dubarti da tikasho rabusa haye baga guya khanan nu gaye amalle itti de guya gochu dinwa ko aye oro mo jawab da bagada aye ya wa wa ma wa ka u ma ura chagara gar ma chamaga riba lemmo gara da dida abbar ba jalala guya anda da guya ki guya jalala tu ko re apura ka ni ol tu ko esi oro mo re je be esi wato mu ga ya tada hamle sare ki ke sare ki sare nu ruwa ka ni to kuma mai ne jiyar da te ne mu cin dan di ka so te ta de ma ni to na da ma ye ya ne ta na ta ni aka tu da mu ku ti ga ba mu ti ra da ba mu fta sa si e ga ba mu ra sa ti wal de sa ku mu di nu o da o ku ma te sa ni wal ra sa ti ba da ni warrahi makki sanihi mani desa mutu wajidi nagari badari nabar muka warga dada biya genius biya minisa biya nagaya biya demokrasi biya hera fisera ada fi ada dada di mutu mufakuru nutillen warra ijada adala titis wallala arra tajala adala titis wallala titis wallala titis wallala titis wallala titis wallala hampu isi dirra hakamu kha hampu isi ditti abhiwade zani chitai bisham kudira biha gomu to kumman tesan haji mkul ee malka khasa ahatau sani haqqarra hatau harri ta abba hatadu bihi ta abba hatadu ilmidun gali naga hatadu boban lowani kalak boban naga hatadu gali naga hatadu biye de senarat abata biye de senarat ki khora bula dagaga ega hadu es ditin kalchini haji du dutta wal ditin kalchini e bifama e bolak ka bua abasamo ga bahada khora devana bula dagaga hangam me hun je tahafte behan umman muntarab yo bitin faamutu aka gara kanya no fatahu khora bula dagaga la panchanja che sa che può raffreddare ciò che non è
yes akuma hundi keessan qoba qabaatanu jarmaan kun kufa keessa darbeera sagale ummataa ta'uusaa mirkaneessuudhaaf sagantaa baafachuu ture sagantaa baafachuus qilleensa oromiyaa isa baasudha jedhee jawaar mohaammed itti tarkaanfii fudhate sana keessatti namoota amma tokko walitti qabate namoota walitti qabamu keessaa tokko boordinii nama guddaa torba kan of keessaa qabu kanaan dursi isin dhimmeera boordii sun qaama qaba boordii sun boordii of trustees qaba executive council qaba yeroo ganamu Jawaar Mohaammedin legal department illee qaba akkasumas marketing and tech group baay'ee kan beekamani jaarmaa kana kan singaani dugda duuba yeroo baay'ee kan hin argamne qilleensarra akka yeroo hunda ooluu dandeenye yeroo kufnu barri sun hundi keessa nu yaadattu bara dheeraadha wayyaaleen nutti bobbaatee makaleerraa nu ta'aa turte sababni tarkaanfanne jaarmaa kana sagalee uummata keenyaa ta'uudhaan jabeessinee asiin geenye jaarmaan kunis kan jabaachuu danda'e hundi keessanuu beektu isin uummata oromoo keessattu daasporaan galata guddaadha qaba yeroo badduus nurraa hin baqanne yeroo nuti jabaannes gara fuulduraatti tarkaanfachaa turre jabaadhaa jettanii tuman hojjettanii gara fuulduraatti deemsiftanii waa bayii sana hunda keessa tarkaanfanne akkuma hundi keessanu beektanu dhumarratti jaarmaan kun kan bu'uureffame sagalee uummata oromooti jenneera uummata isaatti deebi'ee galuun dirqama ture kanaaf Jawaar ammallee roolii guddaa kana keessatti taphateera jaarmaan kun tooluma sodaannu nuti dulluma ani ofii kootii tokko jedheen of lakkaa warra sodaatanii biyyoomaa baqatanii jiraatan keessatti taa'u magarsaa tokko maaliif uummanni oromoo qabsoo keessatti nama kumaatama garaa kun ijoollee kuma shan oolu dhabneetti kanaaf lakkii obbo Taaba jaarmaa kana biyya oromoo geessinee uummata oromootiin wal barsiisutu nurra jedhamee oogastii shanii gara biyyaatti akka deemnu murteeffanne dhabnee bitaa mirgasii laallachaa tuma sodaachaa tuma tarkaanfachaa yeroo seennu uummanni kun daandii dubbalee makiinan illee akka tisiisni illee karaa sana warraa ni godhe geessee uummata oromiyaa murasii keessatti finfinnee nu seensisuu danda'e kun anaa fi baay'ee na boonsas jaarmaan kun kan koosii kan keessanis duwwaa akka kan hin taane kan uummata ta'u oromoo ta'uusaa nuuf mirkaneessanii baay'ee itti boona isiniin jechuun. Makiinaan tokko shoofeera qaba kan keessa seenanii baanus hin jiru jaarmaan kun namoota baay'eedhaan as qaqqabuu danda'e volunteer ammana kan jedhamu koreeleen iddoo adda addaatti jaaramanii jaarmaan kun lubbuu akka horachuu danda'an kan godhani addunyaa guutuu keessa kan jiranu koree OMN maqaa boordii kan OMN'tiin galateeffachuu barbaada maaliif sana keessatti isin qooda qabdu waan guddaa bu'aa buuftaniira koreenis Toronto keessatti bara waggaa afurii tarkaanfachiisaa warra durallas keessa jiru galatoomaan jedhaan isaaniinis sanarra darbee gaa'ee
wanti guddaani sagalee ummataa yeroo jennu warra gaazexeessitoota inoo joornaalistii OMN tokko kan akka asitti laqafatanii sagalee ummataa dabarsan kan immoo dugda duuba jira citizen journalist kan jedhamanii isaanii ijaaramaan kun maaliifi telefoona al tokko bilbilanii simkaardii keessaa edda dubbatanii booddee darbatanii warra oduun dabarsaa turan isaan warra dhumanis warra jiranis hin jiru isaanillee galateeffannoon irra jira agalatooman hin jiraan. Jaarman kun gara bitti deemaa jira jechuun keessan hin mala. Jaarman kun koreen board of trustees bu'uureffatanii jaarman kun gara bitti tarkaanfachuu turre jira kan jedhu qorattee waan tokkoon kanas baatu jawaaba wajjin kan hojjechaa jirtutu jira. Akkasumas immoo biyya keessatti maaltu nu baasa maal yoo goone Finfinnee argachuu danda'a guddachuu danda'a jaarman kuni maaliifi Finfinnee duwwaatti miti amma sila irratti dubbachaa ture iddoo sadiitti oolredi bananiira shashamanne jimmattis hin banama akkasumas gara bahaattis akka banamee dhufree gochaa jiru natti himani. Kanaaf kana hunda xiinxalee jaarman kuni karaa qabachuu turre jira kan jedhu ekspertoota achitti inni bu'uureesse irratti hojjechaa jiru gara fuulduraatti jaarman kun bifa maatiitiin gara fuulduraatti tarkaanfachuu danda'a kan jedhu isin beeksifna. Kanaaf irra deebi'ee oodas beebii as dhufuun koo hin oolu as dhufuu keessanii galatoomaan jedha waanna dhaggeeffattaniifis galatoomaa. Dubartoonni murtaa'a. Sagantaa keenya jechuun yoo hubatan egaa gara sanaa wanti dhugamuun akkasii jira nama fayyadamee akka bitachuu danda'uusi yaadachiisuu fedha. Garasii barbaadan kan immoo gumaachaa fi wantoota qophaa'an jiru. Sagantaa keenya kadeenyatti namni akkuma isaa ta'e dhaqee qooda isaa kan buusuu fi hojjechaa jechuudha. Amma taansee akkuma nuti isa simannee hojjechaa immoo haasaa baay'ee gabaabduu akkuma isin simatuuf hin oolu afeeraani itti aanee sagantaa sattaanutti deemu. Obbo Jawaar as naqottu. Akkam ooltan? Nagaa warra Toronto? Osoo mana amataan asitti deebi dulloomne waggaa shananarraa waan dhaabneenne waggaa as dhufnu waa hedduu keessa dabarre. Deengadda dookumantarii waa himanne waggaa talayinu waa qaalichi gaafsan nuu sirbe tokko. Sirba kana yoo dhageeffattan. Achirraa kaanee as geenyee jirra jechuudha. Kanaaf wanni guddaan rabbiin gatuudhaan si maqaan isaa. Wanni guddaan baga kanaan nu ga'e amna hedduu deemne. Agar emotional gara tokko keessattuu hedduun keessan. Jaarsi kun 2500 kennee yoo bu'aa itti buufte 5000 naa kenna sii kana naan jee. Feetichi achi boruun. Arra ol dabalata gaa hoo xiqqeessita. Kanaaf amatu walitti deebinee carraayinee waliinis kofallee waliis boonyee waa hedduu jijjiirre waa hedduu dalayne. Arra galatoomaa jechuun hin dhufe. Maaliif morkaan hojiif seenne morka san nu baaftan jechuudha. Keessattuu warri Toronto jirtan
hedduun keessan warra qabsoodhaaf manaa bahee Soomaaliyaa keessaan dabree Yemeniin, Suudiidhaan, Taaliyaaniin dhufe takka jiru mataa keessanii jiraanne jiru uummata kanaa jiraattan waadaa wareegamtoonni isin biraa kufan baasuudhaaf hedduu carraa'ittan warri jalaan dhufe warra kiyyaatis gargaarsa keessaniin maallaqa keessaniin eebatee isaniin waa hedduu carraa'inee hanga tokko wayyeessinee jirra jechuudha. Sadarkaa amma irra jirru irratti imaama tokko baafnee jirra ooyiruu qotamu keessatti. Garuu hin geenye. Cunqursaa tokko ofirraa kaafnee jirra. Garuu kan qabsoo'ine akkuma amma dura isiniin jechaa ture wayyaan hin gufuudhaan jecha ture. Gufuu karaa ofirraa kaasuu dandeenye jirra. Guruu ofirraa kaasuu jechuun karaa deemanii amna san fixanii bakka hunda ga'an jechuun miti. Gufuuf jalaa erga kaasan booda karaa dheeraa san saffisan deemuu gaafata jechuudha. Biyyi teenya waggaa 150 ol nyaatamte, waggaa 27 immoo qorqamtee lafeetu nu kenname jechuudha. Uummata 150 oliin nu harka kenna jira. Kana keessaa yoo xiqqaate 35,000,000 ka ta'u dargaggeessa amma 39,000. Kana keessaa harki 70-80 dalagaan qabu jechuudha. Warri biyya galtan yoo beeytan harkuun ooltan namni keenya wayyaan irraa deemuu isaatiif ajjeechaa irraa dhaabatu isaatiif alaabaa fedhe ol qabeetan hin faayan feene gadi qabuu danda'uu isaatiif gammachuudha qaba. Gammachuu isaa ibsatee nu simatee hoggaa galee manatti waan nyaatu hin qabu jechuudha. Kanaaf amni itti aanu kan hiyyummaa keessaa ittiif baafa. Gara misoomaa cehutti duratti immoo gufuulee xixiqqaa kaasuun barbaachisaadha jechuudha. Arra bilisummaa hangi tokko argame. Bilisummaan kun sirna hin qabne gammatti. Gadi hin siine jechuudha. Hiddi isaa gadi hin fagaanne jechuudha. Mana hiddi isaa gadi hin fagaatiin, gaattiin isaa gadi hin fagaatiin kan qilleensi fuudhuu danda'u jechuudha. Kanaaf bilisummaa hangi tokko dhufuu isaa fudhatanii bilisummaa precarious ta'e kan hedduu irratti dalagamuun barbaachisu ta'uu isaa hubachuun barbaachisa jechuudha. Kanammoo nu qofaan eka argu. Akkuma Adam Haaruun jeetti qirreensi ofirraa buqqaasus waraabu qarrifaadhaan dhufu jira. Kana hunda beekanii akkuma amma duraatitti jabaatanii deemuun barbaachisa. Maalifin kana jaa isin hunda keessa mataan jira. Ana amma gammachuun qaba. I'm very comfortable. Amma maaliif baatii 6 baatii 7 hoggaa dibbeen bilisummaadhaa gara hundaa hoowwitu san hoggaa namuu harka dha'uu malee waliin dhaggeeffanne san yeroo mirqaanni namni osoo hin qabeen mirqaanu ture. Yeroo bakki hundi alaabaa taatee alaabaa san jala maaltu jira namni hin laalle san hedduu yaaddaan ture jechuudha. Har'a garuu namuu samiirraa gabbu'ee dachiirra wal arguu danda'ee jiru. Kanaaf sadarkaa amma irra jirrutti uummanni keenya kaas jirtanis gabiyya jirtanis tokko amna irra deemne irraanfachuu hin qabnu. Amna irra deemne warra nu biraa kufe rakkoo keessa dabarre hiraar keessa dabarre irraanfachuu hin qabnu. Injifannoo argames xiqqeessuu hin qabnu. Injifannoo arganne qofaan immoo gammannee lafa dhiitaa osoo jirru dhiitamuun immoo akka hin dhufneef seeguun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf sadarkaa amma jirrutti ergaan tokkoon isin dabarsuu barbaadu dhugaadhaa injifannoon argamti hin jaamin hin yaadamin argamsiisuu hin danda'amee jira. Haa taatu garuu immoo sirriitti yoo hin jabaatin karaa kaleessa irra deemne tokkummaa keenya yoo hin cimsatin waan dalainu beekumsaan yoo hin hogganin namni keenya humna isaatti irratti walirratti abdatu hogganni. Uummata isaan yoo abdatin uummanni hoggana isaa amanee yoo abdatin gara fuulduraa deemuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf rakkoo dinagdee reefu isin jeessan keessaa bahuudhaaf cehumsa kana bakkaan gahuun barbaachisaadha. Cehumsa kana bakkaan gahuudhaaf ammoo tokkummaan saba keenyaa barbaachisaadha. Tokkummaa saba keenyaa qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota wajjin jirru kan ollaa keenya jiran kan nu keessa jiranii wajjin wal danda'uu fi walii obsuun barbaachisaadha. Uummanni amma 200 walirra hidhamee sansalataan walii hidhaa jiru gaafa sansalanirraa bahe
ogad dari fatwa liga buat kurako umai cah musakan akan gubat cip bias rako buda kaisakan sen ya dong kawai cuch ya dong kana rano rahamo mutanu biota bra dekons biota bra rabaraccha demun barbaich dara kanaf bakajir taniti kalesas dengat das wanin damu juru jin sodaich suwe miti garu wan dalenu kaisat ohe ganu dan dema dan tate nyi fani fatti beine abban fere jahaba basu kay jahaba se injet fe raba basa hata tu garu midda umu akanda denye ndemuda ore kenya biyala wari wa kakabden biya gargaru nam ro gargar tan dorto kanna je chu yamti midi sun dorto barbat takaw salbaj uchu dulloma erga je chu yamti ore be komsa kabden be komsan ore malla kabden malla kan business egalu arra wambilahi ro lol no fi ore amara ko finfinne ro lol oda jani odorul chenis tenye to lallaichu finfinne kaisa di si oromia kaisa business kaisa di business jiru kaisa namni oromoda persenti sadde kof orom finfinne ala kofattu imajinda mallaka kapitala nagada jiru kaisa karkana makenya jiru persen sadde tan kof persen sadde kof finfinne kaisa diwan oromon kabdu kaisa de medil lakai ananjalu echu dredo asiyota tekasu magalu hundo kaisa wato kanaf umna dinage kenya gudi surat fulle fachu marbaisa kanaf worri biloyi as jirtan khamutanno dalaga da beitan biyet tirmachu marbaisa wanne ani singor sugaru to kofa biiti hire biya banam de yetani ustani tu mala kaisa nilage dinagina dallali hattu neddu jiru yesanis namni yesani shigre de jira oso sin agarigi gajin fura kanaf feasibility study wadu dinagen boabu sokate sirri dilalu marwaishada waro jin dalaga sen dani sirri beho ilmi adere ke di satu ajaiba to danda kanaf no to kon wandalaiden uwada gama khane nammo dachi wala chu ndagina dachi wala anso mekan afan warabeyiti bufne gabare te nyetti bararre salfi da qattani opidio ran furatin adachi rabbi sin indiso sin indiso lugan sinja hoji da veo katautate akumna mutittu dorgomtani furachu hata tu garu amalo opidio wayan rabaratte khanawai tin sosobu fitin kabachu rafdemtu kadachi tolatif gamada shanashante sin kanite esine mo nama biraditti gurgurtani asittin achittin kamatani arkadu wasidde bitanin surrabin urada buyachu hanab ogasi daitanis buabiya busura ififis bufadda biyafis bufurat busurat fulle fachura barbaishaychu ana vero amme juruhan kejetti wahundan socho den dorkam gama siyasatin sochone cheomse gona kaba kaga urada lagu gama dinagedinis malifia kuma medure chaturre siyasan dinagem biranjerre la ve phone kam ana dinagge chimsun barbaishara wajin gurudda jamu jeragara motumma kaisais gara hawas kaisais waid dalagamu jer hata tu an dalagamu hundi wal kuwa kabachun wal kabatun barbaishara wan arkane tana bulfachun duba kande bine gochun barbaishara worra motumma sanis wan dande sanin gargara tifozo garu ta tani fi harka do itani nuratin gomsina okay kana hundau walu bacha ratto jachuror bacha angane ganje wali chole suno sona olli se du mirkan na kanna en injirun sa undafu tanumanin fitatan mari balla wodwan kamnu sarvatti hasoina bagawala gar ono nijira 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 arge arge si adeti si barbadu girao aye aye ato mari mari gochuf demna gafi qabachu ni malanu gala kanafi arra akacharra ta e anu marka jira kanaf nutif an sin wali galan amabrabane sitte mari gochu dandenya
itti ansinee sagantaa nuti qabnu nagalanni jimaata Minnesotaatti qophii akkasii ture kaleessa Calgary ture arramoo as dhufee akka inni dadhabu nagalaa garuu kanuma hojjetaa innis isaaf galaa fedhiin gaaffiin saba akka jiraatu amma danda'inu wajjin turuudhaaf qophaa'aadha. Itti aansee obbo Raayyaan Aswaamaa sagantaan inni itti aanu gumaacha akka gochuu dandeenyuu fi sagantaa qopheessinee amma obbo Raayyaan fudhatee gaggeessee isa booda marii keenyatti deebinaa gaaffii keessan qopheeffattu nutis iddoos qopheessinee tartiibaan akka caarraa isinii kennuuf yaalaa nuuf kolcha nu obsaa ulfaadha. Kottina cinaa dhaabbadha. Nan sodaadha. Akkam jirtan hundu keessanuu duraan dursee baga nagaadhaan dhuftaniin isiniin jedha. Maqaa koree duriitiin ani amma gadaa kiyya dabarsee egaa namicha kanaa kennuufan bokkuu kanaafan mee muuxannoo kee dabarsii deeminaan jennaan waan dhiyaadhe malee kuni hojii isaati sila. Haa ta'u malee duraan dursee egaa baga nagaan dhuftanii yaamicha koreedhaa dhageessanii. Ergan kana jedhee booda keessummoonni keenyas Jawaar baga nagaan dhuftee waan nuyi asitti ol baaneef sagantaan ammaa kun akkuma sinuu beektanitti OMN gargaarsa kennuudha gumaata laachuudha. Kana laalchisee ijoodhuma lamaan tokkoon waa jechuu barbaada. Akkuma hundi keessanuu beektan hoggaa shan dura OMN hoggaa dhaabbatu bakka har'a jirruun nuun ga'a jennee waayee ani natti hin fakkaatu. Har'a sadarkaa qabsoon uummata keenyaa irra ga'e kanarra jijjiirraa fiduu irratti shoora guddaa humni taphate kamiinni jennee hoo wal gaafanne tokko OMN isin gargaartanii itti dadhabdanii yeroo keessanitti balleessitanii qabeenya keessanitti guduufitan kanatu jijjiirraa kana fiduu irratti bu'uura cimaa yookiin immoo leverejii guddaa kan kenneef isa jechaadha. Isarratti waan wal mammu qabna. Silaa OMN jiraachuu baate dhugaadha. Tokkummaan uummata keenyaa jiraachuu baate. Sanirraan qeerroon keenya bobba'uu baate sadarkaa har'aa as geenye kanarra geenyaa? Hin geenyaa? So humaa waan nama mamsiisuu miti haalaafusii haa jabaatusii qoonni OMN seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti bakka olaanaa akka inni qabaatu humaa mamiin qabu shakkiin qabu. So kanaaf egaa injifannoo maayii uummanni keenya argachuudhaaf fedhii saba keenyaa maal akka ta'e hundi keessanuu hin beektu. Fedhii saba keenyaa guutumaa guututti gahuudhaaf ammallee qabsoo dheeratu nu hafa. Qabsoo san keessatti ammas shoorri OMN cimaa ta'uuf jiraataa jechuudha. Kanaaf galaan OMN godhamu ammas itti fufuu qaba qarqaaruu qabnaadha. Baay'een keessan OMN akkuma jala deemtan waan biyya keessatti amma gabaasaaleen guurraman bahaa lixaa kaabaa kibbaa uummata keenya haasofsiisanii rakkoo uummanni keenya keessa jiru kan kalee keessa darbe waan kalee dhokate waan diini dhoksuudhaa barbaadu hunduma gabbaasanii uummanni keenya akka baru akka qabsoodhaaf of qopheessu kan godhaa jiru OMN. Kara fuunduraas san gochuu qaba. OMN kana dadhabaas ta'u jabeessuun harka keenya jiraa jechaadha. Maaliif fedhiin keenya uummanni keenya fedhiin uummata keenyaa tikfamuu qaba. Qabsoon keenya galma barbaachisu gahuu qaba. Saniif nuyi ammatti taankii hin qabnu xayyaara hin qabnu. Xayyaarri taankii fi nukileeriin keenya tokkummaa uummata keenyatti dargaggoo qophaa'ee falmachuudhaa qophaa'ee an akka OMN kanammoo kan sagalee uummata keenyaa walitti jiraachuu qofaatu nu baasa jechaadha. Miti? Isumaa miti? Hayyee waan kana ta'eef nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jechaa jiranii
adara kesan aku maduri itu cina dapat danis ninjeda. Ega abdi ani ega boku da barsera ini suam fe aja du kanu maga. Fite. Ini fite hasil ni lebay ye wan itu nda balusin kau. Garu wan hara wan isiniti mamusin jiru. Ojin turutani waga arfander bef gargara turutani asin gesani amma garu kan chalu tu nu afa isa darbine chala dorgomi gudda ke sada galama kan jiru oymenni to kitisa dabate media sodoma ol kan tao jin ol mor kajira media sagale agesu duwatun tein akata namiti adulle hingedara repetition narrated debi ame media didami lama sudoma gafa hasamu jalla kenya yu bae it imabani imanuti of dendo media oy amma biyesana keset and io de mentore kan kobasa chocha ajiru media sadi daga kabno kan chala chocha ajiru garu oy menni kana chochosu fi kana masodomi sheni oli da kana wajjechis manni kraijra gargars kesam male nami kenya kabetam biye kesatti amba kanatti orien kabu oriolla kenya betu alkantukoti milioni mekbu sanitu bobba ajru their passion alkantukoti akajer mekbu sanitu bobba ajran seduri chala da kan bujjeta majo tiki akasin kabdan betandum tikesan yusuf bonada awan hara wan isiniti mo jiru kan chalutu nu hafa kan dorgomi gudda ke sada kan oyemme ningalajiru ti kan ballechu turrejira a radio banamu turrejira fm ni da namabiye dem tagiyote e media jaramale wan dage sanjiru kunin gedara ingedara a firaba fachu fistana olla ojin nagata fistana political discourse in a political way or mo kana karar busuftan barbajisnan media male ojeta movie danda am bet wan ojeta majiru wan gudda gargars ke tiki dan akuma jalkab dani tiki dan oddo dan gaun sinirejira gargars ke seniga arka romon arjara isinarjara singi sanitu asdubaati oddolama taamira sinumti gadibaati amuma dandeessan xinnoo dhan jedhiina waan dandeessaniin yoo danda'ames kan dandeessan caalaa kan kana caalu hin jiru nun oddoodhaan hin geenyu taanaan namni tokko dhufe oddoodhaan nuun gahu hin jiru gargaarsi biraa hin jiru isin malee beektu gargaarsi oddoo biraadha dhufu hin jiru kanarratti waan haaraan jedhu jedhaagaa mee jalqabnu mitiire ودودا مراكن فلمي مرغا خيتيف بلي سما كيتيف مرغا نما هنتوكين كيتيس هنتويسيسين بلمكي خبجي يرو إساتين موجي داندي قديناتي كرا كروماتي واتيكو دوباتو هدو لغيفاتو badite fudaddu cebute bufaddu ugarra himfagatin kijiba hindubatin namayu himfakatin iftau hinkamfatin
لمخي خبجي يا رؤيسة وجي دانتي قدناتي